تكتاتلنا نعدم. كون سجنتا بي بي سي أفان أوروموت نوالين ترا. Akamoltan kabajamto taragge fatota Kenya saganta radio BBC afan oromo Kenya magala Nairobi rasinif darbo e galejer saganta ra keset murtomisen sonni party bal darasida ajran filanno faka galman jedu hordofe abao fi kafao maljer dugama dutachu da fi arka bal daras irrejru lokan ratu rettitu chasani dabata Kenya chasan party Kenya jirade deratti kore furanna turre godina bale kesati debe sa kudala ma kesati ajesa jedamen galle duma jiraje duna moni dubbis manna tori sa ko minantile tahudanda alla amma gala hafura tikaba yo argite kurri funani raqaba e gege ga sibo da manna tori sa bija fa afani zara an zalalam taddasa sini findesa turti gare Hada Teresa Africa tijed amun kambe kamani fi Ethiopia te uji tola oltumma hujjitani maka gudda kan huratan Dr. Kabaja Ababesh Gobana COVID-19 ink abamun yali rajru. Odud ukubsatani bokotan jedu sobata ukan himani tigafataman communication it abata gargar sasani obboyit bareka bade hala rajran BBC timaniru. Kalau segala masalah ni kan ini benda yang homa simptom ini berapa malah tu leh ini ina enggar sihne organu data bani, aci ni hospital kamna dapat kena ma bukira, aci sana fani wani kena oksigen kena gorani, ya lu egarani, boda sari covid tau dan daerani sampel pura tani, obude mani arka sesak covid ini, apa kalau segala ma organu data bani sih garu homa malah tu leh dura ka covid kena enggar sihne, baru ta asliyo kena rakole faya bro kamu Kenya academy apa na develop gurani apa semua semua kore faya dada sama gara onni sani kana va karu tu sukara kana va dibba digafa haye kale suma hospital galan jechuda kale se yo suma sampli dafana khoda tam gone thi achini positive gusani paulos gesini amma ammo ic se nani arra gana makana gana male agar gana makana ti icing galle male fe itichime jenna ammo achumatti wallansa dablata kargetanif wallansa halana kargetanif achi wanni na contact goni kira dasa rat bilbile ni gafanna ambaye phone lesa gasti san tabu nyata nyata niru e gana makana fudatani gana alkhani anuma fudesi demis roma gana kana dikoshi wanak buluka to ko fudafi nujani umri insani katam umri sani sadeta mishani haga amatte akada abata sani tin daiman jolle meka gudisani ru lakofsan nibekama nibekama amma mai ni abot gobana jolle takuma dibota tilma mama ni amma figari sani khana ire won arkata bada mille amma le kan abat che jalat gudifa majran ni jiru miti girani amma jolle gara sodde mishan kana abat che katam ha gara jolle kuma korba ta dinho projecto da dadda tin atu hawasa ke tatti gargar sa tolchinaaf jechu ofi ade babechi gobana jolle ni qabu kan ofi dan biological inkaban biological inkabani wani gazetan biya UK to ka gazetan jamu ni gesta bisarat ke na interview ke nani ani jolle no ki dai inkabu ato male matiwan komota dibota tila komana kala kanafu inga birani ti yade sani ke nani pure baki jirenya sani finfinne mo gara jirenya sani finfinne ra isana beri cina begisan, odi begisan ulan sani, yero eh begisan itu, atau mana minda pura sani, wan untuk mai jual macam jual jinan sharei gure jahatah jo, kan maafu, acuma wan madabat macam kesat bakkadul, jual itu dikko itu gudisan, jual itu dikko misan gue dingjerat, biasa malik malik kuni, amanan warak kuni sani tingkem nani, obrak kuni sok gabu gudisan, mau warak kuni apa kan kerjaan guru, mana macam kesat sama jerat mana, mana umpah sani kawani. Kalinya umpah, wanya bagus juga mana, tanti bisa nijul. Kalinya orang kawan kan. Kan ittaanun boardin filannoo biyyaalessa Ethiopia obbo Iskender Nagaa dabalatee hanga'oota paartii Baaldaras Demokiraasii dhugaaf filannoo irratti akka hirmaataniif galmeessuuf akka jiru ibsee ture. Miseensonni Baaldaras wayita ammaa mana hidhaa jiran boordichi akka filannoo irratti hirmaataniif galmeessuuf jedhu keessatti ammoo obbo Iskender Nagaa argamu. Miseensotnii fi hoggansi isaanii jalaa hidhamuu himataa kan turan Abaa'oo fi Kaafaahoon maalirra jiru? Kaafaahoo Abaa'oo Xurunaa Gamtaa haala amma jiruun wanti jijjiirame akkan jirre BBC'tti himaniiru. Hala amma jiru kanani
marsa sama kanachi gedu dafi yada hin kamnu garu yada kam kabachu dande yumi hali ammaju yokane mo wanti nu ratrawa ta matureti ammalle nu ratrawa ta majuru yon marin ratigeje sane nurra fre hojede we filannora bakachu dafi yada hin kamnu bakannu si garu kan worra balderas kanada genyera hali kan kenya fi kanjara gara gara jalqabaara jalqabani hordofani jarrisi namoota saani amma ta'e muraasa galmee sifatani harki keenyaatiin gama kaffaawati garuu dhiibamnee keessa baane yeroo jennu waajjirri keenya gara 200 olii galmeessifnee yookaan banannee utuu jirru amma sadii duwwaatu nu kattabe. Hadan kana qabannee guutummaa akka naannoo Oromiyaatti yookaan akka biyyaalessaatti dorgommii sana keessa seenuu hin dandeenye. Namooti keenya warri filannoo kana dorgomu taajjabu qindeessu jennee amannee jennu koree hojii raawwachiiftuu irraa jalqabee hanga aanaatti mana hidhaatti darbatamanii inni kaan immoo reebamanii inni kaan baqatanii burjaa ja'anii jiru. Fakkeenyaaf miseensota waa'ee filannoo qopheessan. Nama shan nuyi ramannee keenya akka biyyaalessaatti ramannee keenya keessa namooti afur mana hidhaatti darbatamanii nama tokko duwwaatu bakkeetti dhafe. Dhugaama dubbachuudhaaf sadarkaa baaldiraas irra jiru yookaan irra turettitu caasaan dhaabbata keenyaa caasaan paartii keenyaa jiraate irratti qooda fudhannaa turre jarri haala kanaan mana murtii dhaqanii waan tokko tarkaanfii tokko seenaa Itoophiyaa keessatti galmeessisuu isaaniitiif. Baay'eetti gammachan yoo jenneen iyyuu nuyi haala sanaan deemuudhaaf hin dandeenyuun. Gama ABO'n gorsa hayyoo duree kan ta'an Dr. Shuggut Galataa paartiin isaanii ammatti sadarkaa filannootti deebi'uu akka hin qabne ibsanii jiru. Haala sochii paartichaas gaafadheera. Dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo humna guutuudhaan filmaata biyyoolessaa jeeffaa kana keessatti qooda fudhachuudhaaf tattaaffii adda addaa gochaa ture. Haa ta'uudha yeroo irraa gara yerootti hoogganoota dhaabaa miseensolii gameeyyii uummata bakka bu'uu danda'u warra jedhaman dhaabbataaniif dhahatan waan jala hidhamaa dhufaniif waajjirri waan cufameef fedhii isaa ala filmaata sana keessaa akka dhiibamee bahu ta'ee jira. Haala amma baaldiraas wajjiniin alatee kanas ilaalchisee dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo karaa itti gaafatamaa hariiroo quunnamtii dhaabichaa karaa jaalbattee fuulaaf fuulatti yeroo isaarratti walgahii marii gaggeeffamu kan gaggeessituu boordii filmaataa Adda Burtukaan gaggeessituu irratti gaafatee ture waa'ee mana warra mana hidhaa jiranii. Yeroo sanarratti deebbii qulqullaa kan isheen kennite warri mana hidhaa jiranis hirmaachuu hin danda'anii kan jedhu ture. Haalli sun yeroo isaarratti dhaabicha akka inni qaawwa tokkollee hanbifatu akka inni san goone godhee jira. Haala amma jiruutiin Adda Bilisummaa Oromoo utuu haalli hin jijjiiramiin carraan itti filmaata keessatti seenuu hin jiru. Hoggansa keessanii kan battee fa'aa kaastanii jirtu kaanis hedduu isaaniitu mana hidhaa jira. Maal ofii irraa quba qabdu kanneen akka gadhiifaman mana murtii murteessee hin gadhiifamiin jiranis ni jiru. Kaan ammoo iddoo isaan jiran hin beekamanii kan jedhu kan akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa haasa'amaa ture. Miidhaanii fi dhiibbaan Adda Bilisummaa Oromoo irra jiru mataarraa jalqabaa. Yeroo kana haayyi dureen Adda Bilisummaa Oromoo quunnamtii addunyaarraa aladha jira. Namni itti seenee isa gaafachuu hin danda'u, inni manaa bahuu hin danda'u. Jiraachuu isaallee waan beeknu hin qabnu ergee caamsa sadii irraa kaase. Hoogganoota Adda Bilisummaa Oromoo hedduun isaanii manni murtii akka isaan garii isaanii akka wabiidhaan gadhiifaman garii immoo guutummaama guutuuttuyyuu yakka hin qabani haa gadhiifaman jedhee kan murteessetu yeroo ammaa kana bakka isaan jiran hin beeku. Qaallittii irraa warra bahanis bakkootii garaagarii warra jiran warra murtiin seeraa wabiidhaan gadhiifamuu dandeessu yookiin immoo yarkiyyuu irra hin jiru haa gadhiifaman jedha hunda eddeessaan jiran irraa har'a quban qabnu. Koloneel Gammachuu Jaalbattee hedduu isaanii namoota tarreessee bituu hin Sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Oduu gabaabsi isinitti hima. Itoophiyaa keessatti boordiin dhimma ka'umsaa fi amantaa miindaa irratti aangoo murteessuu qabu hundaa'uuf ministeera dhimma hojjetaa fi hawaasummaatti daayireektara damee dhimma nageenyummaa indaastirii obbo Fiqaaduu Gabruu boordiin kun miindaa hojjettootaan wal qabatee hojii kanaan dura wal ta'iinsa hojjetaa fi hojjechiisaan raawwatamaa ture jijjiiruun qixa sirrii fi qabatamaa ta'een hojjetaa jedhan.
mootummoonni gamtoomanii naannoo Tigraayitti beelli bara 1977 akka lammata hin dhalanne akeekkachiisan. Dhaabbatichatti hoogganaan dhimma namoomaa addunyaa Mark Lowcock waraana Tigraay booda namoonni hanqina nyaataa jabaaf saaxilamaniiru jedhe. Keeniyaatti konkolaachisaan boofaa qilleensa irraa bu'een hiddame hospitaala galeera. Akka David Musaakoon KBC'tti himetti boficha joobira samiirraa tokkotu konkolaataa korra buuse karaa foddaan looyeseen humna hiddee ittiin jedhe. Godina baalee aanaalee garaagaraa keessatti dhukkubni yeroof waliinsaa hin baramne gaala ajjeessaa akka jiru jiraatonni fi ogeessotni himan. Dhukkubichi yaaddessaadha jedhameera. Dhalataa naannichaa kan ta'e Boonsaa Ahmed dhukkubichi namatti darbaa akka jirus dubbata. Qabu gara aanaa shaniiti beektaa akka mooratti naqanii kan dhumatee garama dhumaatti kaamti jira. Elmatee abbaan amma jalaa bahee amman kana dhaabata lafa dheedhii jira. Isaabumaa hin qabu bara gara aanaa shan moojaati daataa isaa namni fuudhellee hin jiru. Egaa haga daawwee qaachanirraa ka'ee aanaa raayitu sawweena haga beeltutu jechuu keessattuu aanolee gammoojii gara horsiisee bulaa kana gahanu gaalli tokko illee hin kinafne jechuu hin dandeenye. Mallattoon isaa kominaantiillee tahuu danda'a. Allaa amma gaala hafuura itti qaba yoo argite furrii funaanirraa qaba. Deegee eegasii booda mallattoon isaa dhiigaa fa'a afaanirraa dhiigaa fa'a funaanii buusaa hafuurallee itti qabala hin korrisaa gaalli. Akka nama mallattoo COVID-19 nama qabu hafuura kutusan mallattoo isaan godha waan akkasiisanatti mana aanolee gizee an bilbilee gaafadhu gara sawweena gammoojii anillee lafa qilleessaa sanitti miladhe naannoo horsiisee bulaa sanitti galadha waan taate. Kanaafuu haalli isaa baay'ee ulfaata keessatti uummanni sun uummata horsiisee bulaati. Uummata waggaa taree keessa buqqaatota haga ammattuu uummanni sun uummata bakkatti hin deebiin. Dhibee kana irratti waayilli koosilii galgaloo hakiima horii Aliyee Johaar dubbistee jirti. Giddugala laabiraatoorii biyyoolessaa ka fayyaa beellada naadik sabbata finfinneetti kan argamu isaaf saampiliin ergame dhibeewwan shakkaman haga dhibee afurii ilaalamanii turanii dhibeewwan sanniin maraawu negatiif ta'e ammas qorannoon fardar investigeeshiniin qorannoon itti fufinsa qabu akka taasifamu ammas beellada eegatu een boodallee qorannoo geggeessuu fi akkasumas saampilii isaallerraa fudhatanii akkaataa itti wanti kun adda bahuuf sadarkaa federaalaallerraa har'a dhufaa akka jiranii wantichi immoo haalli tatamsa'insa isaa hedduu nama sodaachisaa naannoo Sumaaleerraa seena jalqaba gaalota umriidhaan fagaata warra pirginansii ta'an warra rimaa qabanii fi warroota hoosisan irratti baay'ataa kormaa gaalaa kaqooqee yookiin ammoo kan sirasira jiru wanni saayikilii biraarra jiru tatamsa'ee mul'achuu jira. Kanaafuu etiyooloojiin isaa beekamee dhibeen kana jedhamee erga beekameen booda talaallii yookiin ammoo talaalliin akka kennama akkasii ammoo awwaarnatiin hawaasa qaama warra fayyaa namaa waliin hin qindoofne akkasumatti hubannoo hawaasaa kennuu jira akkasitti jechuudha. Dhibeen kunin waan duraan hin beekamini jettu waan akkamiin beelaat kan miidha akkamiin gaal miidha mallattoon isaa maal fa'a? Mallattoon dhibeen asiin dura asitti mul'ateen beeku mallattoon dhibee dhiiga afaaniin baasaa funyaan irraan baasaa qaama gara duubaa vaajinaal paartii gara silaa hormaataa akka duubaallee ittiin dhibaa dhiigni lagdaa qaba fiivarii qaama ho'ina qaamaa qaba afaan keessa madeessa irgoo gamii tanallee madeessa in hollachiisa. Du'aatiin gaalichaa mallattoon irratti mul'ate naannoo sa'aatii 12:24 gaditti kaajjeessa. Gaalota tokko tokko warra immuunitii qaban qabee suuta suutaan deebee kan raabayyanatus jira. Tokko tokko immoo akkuma qabeetti sa'aatii 12 keessatti yookiin 12:24 keessatti ajjeessa dhibeen. Dhibeen kun waan akka malee seeriyaasii fakkaata. Namaatti darba yookiin gaal tokko irraa gaal dhibeetti dabra akkamiin gaalli kaan dhibeen dhukkubsata. Amma dhibeen haalli shakkiin jiru namni illeen tasa waltuma gaallichi wanni jedhu san qalatanii kan nyaatan jiru namoota sanniin illee hordoffii taasisnee kan wantii taasisuu miti haagarsidha guyyaa mallattoo tigarsiisuu san eegee guyyaa lamaa guyyaa jahaa keessatti mallattoo qabsiisee namarratti mallattoo nama akkasii wal fakkaata agarsiisaa jira. Kaniif ammoo hawaasni baay pirodaktii beellada bu'aa beelladaatii fi akkasuma ammoo beellada waan kanaan du'e akka nyaanni aannan isaa kan fayyadamne. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa har'aaf qopheessine asumarratti xumurreeti kan jirru turtiin waliin taasisan torban guutuuf guddaa siin galateeffannaa boorurraa eegalootiin guyyoota 2-7 kan ammoo weebsaayitii keenyarraa odeeffannoowwan dabalataa ni argattu. Kan isiniif dhiyeessee Anzaalaa Lamtaa Addisaan ture saganticha kaa qopheessuun torban kanana waliin turtii taasiste immoo Firaa'ol Balaayiti torban gaarii isiniif hawwineerra nagaatti.